Jaartiin tana adaba godhii taa'i. Jaartiin jaartii teetirra bareeddu akka jirtu shakkiin godhin. Shakkiin godhin kana. Jaarsi jaarsa keetirra bareedu akka jiru shakkiin godhin. Cufa bareedenin laala yoo jettu hunda buusaa deemta, booda maatii dhabda duuba. Warra keessan aminfadhu. Haati dhiiraa jaarsa haa aminfattu. Jaarsi jaartii haa aminfatu. Sii kennee jaartiin tee tana. Sii kennee jaarsi kee kana duuba. Hin jirjiirin, hin sharafin. Jaarsi hin sharafamu, hin jirjiiramu, jaartiin hin sharafamtu. Ijaan babaasin abbaatis obboleessa kiyya. Idan takkittii si kenne aminfadhu duuba. Tokkicha Rabbi waliin si fide aminfadhu duuba. Obboleeyyan, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ilmi namaa ruuxiin isaa wanni ittiin jiraattu, ruuxiin ilma namaa wanni hundi waan ittiin jiraattu qabdi. Jireenyi ruuxii ilma namaa waan Rabbi biraa dhufe subhaanahu wa ta'aalaa. Ruuxii jiruu miilan bobba'anii galuu osoo hin taane, jiruu nyaatanii dhuguu osoo hin taane, jiruu waan uumamaniif beekan, jiruu maaliif Rabbiin duniyaa tana irratti na argamsiisee beekan. Ruuxiin jiruu tana haa jiraattu yoo je'an dhihana arkatu qabdi. Kennaa Rabbiin ruuxiidhaaf dhihana godhe, gaafa ruuxii dachii tanarratti uume, ruuxii tanaaf kennaa Rabbi isii kenne, waan Rabbi biraa dhufe, waan san argattee ruuxiin dhihana saniin jiraachuu qabdi. Kana jireenyi ruuxii ilma namaa ka Rabbiin dubbatu duuba. Chaarjii ruuxii tanaati duuba. Bakka ruuxiin irraa iimaana ida'attu, bakka irratti ruuxiin uf yaadattu, bakka itti namni uf beeku, bakka sanii bakki kun duuba. Maal jedhaniini? Alqanaa'a. Waan Rabbiin namaa kenne aminfatuu jechuudha. Waan Rabbi sii kenne aminfatuu jechuudha. Haalli kun haala tokko ka Islaamummaa keessatti barbaachisu, namni isa argatee haala kana qabate ittiin milkaa'u, jiruu hanga Rabbi isaa qoode jiruu bareedduu jiraatu. Isiin tun jabaattus, jiruun tun laaftuus, hadhooytuus, mi'ooytuus, dhangaggooytuus, jiruu tana mi'eeysee haala tokko ka ilmi namaa duniyaa tana keessatti ittiin jiraachuu danda'u, haala san bareedaa. Amantiin Islaamaa akkuma bu'uurattuu hogga laalle, waan ilma namaatiif tolu duniyaa tana keessatti aakhiraa qofaami osoo jannatan dhayne duratti duniyaa namaa tolchuu qabdi amantiin duuba. Diin nuti itti amannu kun jannata dura duniyaa tolchuu qaba duuba. Akki Rabbiin fideefis kana duuba. Haala duniyaa tanarratti fokkatu hundarraa nu dhorkee, waan jiruu tanarratti ilmi namaa itti gammadu hunda nabi nu barsiise alayhi salaam. Haala sanirraa tokko haala namni waan argate aminfatuu waan ji'u kana duuba. Hedduu itti haajamna haala kana. Jiruu teenya keessatti, akka ummatatti, akka hawaasatti hedduu yeroo kana nu feeysa. Yeroo ilmi namaa duniyaa keessa bade, jiruun duniyaa nama ilma namaa injifatte, yeroo jiruun duniyaa ilma namaa injifatte kana keessatti, yeroo namni nama Rabbi rahmata godheef malee Rabbi isaa irraanfate kana keessatti, jiruu duniyaa keessatti qabxiilee takka takka galmeessuudhaaf, akka sadarkatti illee tahee, akka qabeenyatti illee tahee, akka hawaasummatti illee tahee, yeroo akkanaa tana keessatti haala kana yaadachuun, namni waan xiqqoo qabu aminfatuu dhabee, dallanee, mufatee, namaami Rabbillee balaaleffate. Maaliin isa duraa balleessee? Waan beeku akkana na godhee, akkana na godhee, nama jiruu gad, nama du'ee ol, jiruu akkanaa jiraadhee, jiruu gadadoo, alaan ala mudanne. Hayaanni keenya guutuun alaan ala ta'e duuba. Hanguma xiqqoo qabnu of harkatti balleessine duuba. Yeroo akkanaa kana keessatti haalli kuni haalli waan argatan, waan qaban aminfatuu jedhan kun, ni'maa Rabbi sii kenne. Inna Allaha subhaanahu wa ta'ala qasama arzaaqakum, qasama ahwaalakum kamaa qasama arzaaqakum. Raabsii Rabbiiti, raabsii miidhaan keessa hin jirre, raabsii ati haqa biraan qabne fedhii isaatiin sii raabse duuba. Haqa tokko biraan qabdu Rabbi biraa fedhii isaatiin sii qoode, nuu qoode akka itti jiraannu kana. Siifis qoode, anaafis qoode, abaluufis qoode, abaluufis qoode. Jiruun qooda Rabbiiti beek. Ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamnaa beeynahum maciishatahum. Isaantu rahmata kiyya qooda, waan na biraa ta'e kennaa tiyya namaa qooda, akka isaan itti jiraatanuu anaa qoodefi je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hirmaata Rabbiiti duuba. Yeroo namni kana hin wallaale, Rabbillee mufachutti seene, Rabbi irraa balaaleffachuu seene. Kana keessatti haala ilma namaa barbaachisu, wanni rakkoon itti ilma namaa keessa, bololli ilma namaa keessa, bololli itti faca'e, hawaasni ibidda histiidha, ha wal jibbannaa, ha wal balaaleffatuu, ha wal kuffisuu, ha wal xalafuu, wanni itti hawaasni waan kana itti mudate sababaa namni waan qabu aminfatuu dhabuuti duuba. Dorgommii jiruu seenne duuba. Waan nu bira jiru ni irraanfanne, kennaa Rabbii guddoo irraanfanne, ta Rabbi nu biraa qabu subhaanahu wa ta'aalaa. Akka abaluu tahuu yoo abalu bira dabru waan je'aniin, xiqqoo qabnu irraanfannee aminfatuu dhabne. Sababaan jibbannaa, sababaan wal balaaleffatuu, sababaan hamtuu walii yaaduudha ilma namaa jiddutti, akka nama dhuunfattii fi akka hawaasatii fi akka dowlatti illee, daangaalee duniyaa guutuu yoo laalte, sababaan itti miidhaan dilli kun dachirra bu'u jirtu, sababaan kun hundi sababaa waan qaban aminfatuu dhabuudha. Gaaza biyya takka jiru jalaa fudhachuu barbaadu, albuuda biyya takka jiru jalaa fudhachuu barbaaduudha. Xiqqoo ofii qaban waan qaban sila aminfachuu dhabuudha. Darajaa hawaasa nama dhuunfaatiimi, darajaa dowlatti illee duuba. Waan qaban aminfatuu dhabuun, ta namaatii morma dhiibuun, daangaa namallee cabsisiiftee, daangaa Rabbi qofa osoo hin ta'in, daangaa biyya takka irraa biyya takkatti akka seenan, waan isii kennaa Rabbi biyya sanii kenne akka fudhatan namaan geesse duuba. Aminfatuu dhabuu waggaa jedhan waan laafaan seenaa duuba. Dilli rakkoo, dilli shoora, namni oollaan reefu asirraa Sheekh Saalih haasa'uu fi hundi ollaan akka wal jeequ mudee hundi bolola aangoo, bolola qabeenya, bolola dachii bal'ifatu, bolola nama miidhuu kanaatu akka kana nu mudee duuba. Akka nama muslimaa tokkotti, akka nama kitaaba Rabbitti amanuu tokkotti, akka nama nabiyyii qabuu tokkotti, bismillaahi, nama raabsaa qabu huccuun isaa jiituudhaa duuba. Raabsaa huccuun corroqa jedhan, raabsaan hogguu takka huccuun isaa qullaan taatu jedhan duuba. Nama waan raabsu qabu akka itti raabsinu wallaallee, huccuu teenya keessa waan raabsanii jiraa wallaallee, akkasitti goggorre duuba. Huccuu raabsaan takkaa huccuun isaa qullaan taane duuba. Haalli kun haala akkasiiti. Maal jechuudha wanni kun? Wanni an amma irraa haasa'u kun, mee xiqqoo yoo laalle maal jedhaniin isaan? الرضا بما أعطاه الله وكتبه. Qanaa'aan aminfatu jechuun kun waan Rabbi sii kenne, ta Rabbiin uf biraa sii galmeeyse aminfatuu ati duuba. Waan san fudhatuu jechuun kennaa Rabbi tola sitti oolee, haa xiqqaattu haa guddattu, kennaa Rabbii san aminfatuu. الاستغناء بالموجود وترك المفقود. Waan argatte fudhattee, waan dhabdeef ammoo morma baasuu dhabuutu. Waan Rabbi sii kenne tuffatinii, kennaa Rabbiin sii kenne akka ilmi namaan tuffanne jechuu. الاستغناء بالحلال الطيب عن الحرام الخبيث. Laala, bakka cimtuu beek. Halaal Rabbi sii kenne aminfattee halaaliin gabaabbatuu qabda waan Rabbiin haraam godhe irraa duuba. Raaree bal'oo bakka kana jiraatu. Waan Rabbiin halaal godheetu waan Rabbiin haraam godhe irra hedduudhatu. Halaal yoo ni lakkooyne jenne, amma halaal fixuu hin dandeenyu. Haraam ni lakkooyne yoo jenne immoo amma findhatu. Wanni Rabbi irraa nu dhoorke ni lakkooyne yoo jenne, wanni Rabbi haraam nurra godhe waan muraasa duuba. Wanni halaal nu godhe immoo lakkooynee fixuu hin dandeenyu duuba. Waan muraasa irraa nu dhoorka. Akkasuma wajjiin halaaliin haraam irraa duroomuu dadhabnee, nabi akkana jedha عليه الصلاة والسلام: اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا ربي، حلال حرام irraa nu duroomsi jedha nabi صلى الله عليه وسلم. Halaal nuu kenniteen haraam irraa nu duroomsi. Rabbiin gurgura halaal godhe, ribaa haraam godhe. Fuudha halaal godhe, badii dalaguu haraama godhe. Mee walin laali ati. Fuudhan badii dalagurraa duroomuu. Eega Rabbi si jaare badirraa duroomuu. Eega Rabbi waa si kenne haraamirraa duroomuu. Halaal Rabbi si kenneen haraamirraa duroomuu jechuudha wanni amma haasa'u jirru kun. Hoggaa kan argate maal dhabe ilmi namaa? Waa takko inni dhabe hin jiru duuba. Waan qaban aminfatanii maatii si godhe, abbaa maatii si godhe, abbaa warraa si godhe, abbaa ilmaanii si godhe, aminfadhu ilmaan keessan. Warra keessan aminfadhu. Haati dhiiraa jaarsa haa aminfattu, jaarsi jaartii haa aminfatu. Sii kennee jaartiin tee tana, sii kennee jaarsi kee kana ta'u. Hin jirjiirin, hin sharafin. Jaarsi hin sharafamu, hin jirjiiramu, jaartiin hin sharafamtu. Ijaan babaasin abbaatis obboleessa kiyya. Jaartiin tana adaba godhii taa'i. Jaartiin jaartii teetirra bareeddu akka jirtu shakkiin godhin. Shakkiin godhin kana. Jaarsi jaarsa keetirra bareedu akka jiru shakkiin godhin. Cufa bareedanii laala yoo jettu hunda buusaa deemta, booda maatii dhabda duuba. Idan takkittii si kenne aminfadhu duuba. Tokkicha Rabbi waliin si fide aminfadhu duuba. Kana keessa seena waan laafaan see wanni amma haasoynu qanaa'aa waan laafaan seeyin duuba. Waan laafaan seeyin duuba. Maatii aminfatta. Jaartiin akka jaarsa fi aminfattu. Jaarsi akka jaartii aminfatu. Fala ittiin jirjiiran, fala ittiin sharafan akka hin barbaanne. Kana nama barsiisa. Jiruu hunda keessa seena. Halaal irra gabaabbannee haraam irra. Jiruu Rabbi nuu kennee jiruu qabna. Jiruu irratti jiraachaa jirra. Waan Rabbi nuu kenneen bobbaanee galu jirra. Mana keessa gallu qabna. Waan ittiin bobbaanu qabna. Hojii hojjennu qabna. Yaadaa fi mala qabna. Kennaa Rabbiitii aminfadhu kana. Isa kana heddummeessuu barbaaduuf. Isa kana bal'isuu barbaaduudhaaf karaa Rabbiin dhoorketti miila hin laatin, karuma Rabbiin sii hayyameen bal'ifadhu. Bultii bal'isuu barbaadda, karaa Rabbi sii hayyameen. Jiruun tun akka xiqqoo wayya, karuma Rabbi sii hayyameen. Karaa halaa karaa irraa si dhoorketti miila hin laatin. Amna tanarra deemnee horuu qabna. Tanarra deemnee jiraachuu qabna. Aminfatuun, waan Rabbi namaa kenne aminfatuun, qanaacaadhaan tuffatuu dhabnee haala san jabeeffachuun kana nama barsiisa duuba. Alaan alli himachaa ooluun, himachaa ilma namaa birallee dabarree, jirurraa alaan aluun, jiruu qaban tuffatanii, jirurraa alaan alanii, jirurraa hiraaranii amna tana deemuun waan xiqqoo qaban nama harka balleessiti duuba. Jiruu ati silaa Rabbi sii kenne tana si harka balleessiti duuba. Jiraadhu, jiruu Rabbi sii kenne gammadi, aminfadhu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ta biroo sii dabala duuba. In shakartum la aziidannakum wala in kafarti. Bakka feete jiraadhu, boohartii arkachuu hin dandeessu yoo Rabbitti dura booharte malee duuba. Ati bara kana qabdaa, bar kanaa hanga kana sii tolchee bar. Jiruu nuti tuffannu san imaanni keenyallee waa akkaa garan qabu jenne, nutuu irraa hin gammanne. Takkaa takkaa imaana keetirraa gammaddee hogu akkatti miizaana gootee laaltu si gammachiisa? Waan si milkee, waan si gammachiisu gartaa? Wanni kun boru Rabbi biratti na ni baasa jettee abdii irraa qabdu ni jira? Abdattaa mee hogga laaltu? Waanuma haffallii takka harkaa qabna duuba. Akkasuma wajjiin nama waan kana hin qabneetu gatii waan kanaa beeka duuba. Jiruun tee bareedduun amma ati agartu tuun, laali ollaa kee, laali ka bira dalaydu, laal ka isa bira hojjettu, laali mee na kijibsiisi, laali mee eenyutu irra raaha jiraa laali. Waan xiqqoo qabnu jara lamaan ni kaa malee taa'aa jee, jara lama ni kaa malee wajji taa'aa jira. Rabbillee nu haala gujii, mee nu haala gujii ni kaa malee wajji taa'uu na haala ittilleen dhalanne, ittilleen guddanne, ittilleen amanne. Rabbi guyyaa keessaa maatii waatii tantee ni kaa malee nama wajjin taa'uu Rabbi sirraa mudin duuba. Maaliif laaffifte? Ahaa, moo ganda seenne akkuma gandi deemutti bayxi biyya wajjii balachu jechuuf uste maa laaffifte? Waan ati horte Rabbi ni kaa malee nama wajji taa'uu Rabbi sin mudin. Ee wallaah, waan ittilleen dhalatin ittilleen guddatin tu. Balaan hoggaa deddeebite ni bareeddii beeki. Hoggaa argaan heddummaatti ni bareeddii beeki. Jara lamaan ni kaa malee taa'aa jee. Tokko ka karaa deemutti dhufe, innillee waa bilchaataami, hamileen isaa jabdu immoo. Bara akkanatti waan hallee hin qabnu tattaa'u jira. Hee! Rabbi balaa isinitti haa buusu. Ni kaa malee wajji teessanii jee, kotta taas jee, qul huwallaahu ahad itti qara'e duuba. Yoo safaa ta'a teessan. Sheekha bira galee bara. Sheekha jara lama kaa ni kaa malee taa'utti dhufeetiin qul huwallaahu ahad itti qara'ee biraa deemee jeen. Aboo Rabbi si haa balleessu yaa dirgimamaa. Qul wallaan ni khataa jeen sheeyni. Sa sheekha duraan way sanuu qabanii jee bar. Ee miskiina laa wallaahi. Sa sheekha keenya jee bar duraan way qul walluma sanuu qabanii jee bar. Hidhee gama kiyyaan jechuu isaati. Bar odoo miizaana gootee laalte waan ati qabdu kun xiqqaa si fakkaate malee nama isa dhabee beekaa beeka. Raaxaa xiqqoo ati amma keessa jirtu haa xiqqaattu haa guddatu. Ibnu Teemiyaan akka jedhe rahimahullah, mirqaanni warra dhiichisuu, mirqaanni warra sakraanuu hanguma wanni inni harkaa qabu sun irraa galtu jee duuba. Ka sakraane sakraanni irraa gallaan mirqaanni isaa dhume, raaxaan ruuhii isaa achuma dhumte duuba. Hanga mirqaanuuf xiqqoo gammaduuf akkam uf godhuu qaba? Uf jirjiiruu qaba duuba. Isaa akka taa'u mirqaanu, isaa akka taa'u amma ni kofaltee barati gammaddee, ni kofaltee barati amma. Bar nama akka kofalchiisuu hin dandeessu bar. Hin dandeessu, laali ollaa kee. Moosaa waluma keessa yaata malee waliin beeytan. Ee banni mala akki sun illee ni bar. Ee waliin beeynu dhugaa karumarra wal bira dabre namni duuba. Abadan gammachuu asi bakki gammaddu duuba. Bakki yaaddus asi duuba. Tun immoo waan barbaaddu yoo dhabde, iimaana Rabbiin isii uume yoo dhabde, abadan jiruu duniyaa guutuu yoo itti deebifte dheebuun baatu duuba. Katabadhu naan si himaa tana. Hin dogoggorin. Hanga xiqqaa harkaa qabnu kanaan Rabbi rahmatu nu godhee hormaanni isaa namaa qeebale wal dadhabuu dhabnee ilaa aduu irraa keessummaan edaatu mana namni 4 bule, mana namni 5 bule, mana namni 3 bule. Eessaa fidde kana? Jiraa ganda kee kana amma? Namni 4 dhufee mana tokko bulaan siin jee ilmoo haa ta'u. Namni 5 6 dhufee mana tokko bulaa hin siin jee barbaadii na kijibsiisa. Maaliin kan argatte ni beektaa? Eessaa oomishte waan kana? Yaa akhi, waan qabdan jabeessaa deemaa. Nuti immoo sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha. Halluu Rabbi nu halle cuuphaa Rabbiiti. Cuuphaa namaatii mi wallaah. Namaa mi kan nu cuuphe wallaah. Cuuphaa Rabbiiti sibghat Allah. Cuuphaa san.